ittigaafatamtoon dijitaal miidiyaa fi afaanota alaa pireesi sekireetariyaatii waajjira muummee ministeeraa Billaanee Siyyuum haala yeroo biyyattii irratti miidiyaalee biyyoota alaa fi biyya keessaaf ibsa kennaniiru. Billaanee Siyyuum daawwii injiilli Dr. Abiy Ahmediin durfamu tarkiitti taasisan milkaa'aa ta'uu eeruun daawwichis walitti dhufeenya tarkii fi Itoophiyaa kan cimsu ta'uu himaniiru. Yaa'icha irratti Dr. Abiy Ahmed tarkiin biyyoota Afrikaa waliin keessumaa dameewwan qonnaa, daldalaa fi barnootaan hojiiwwan raawwatamanii fi walitti dhufeenya biyyoota lameenii irratti biyyoonni kunneen dameewwan daldalaa fi investimentii tumsii waliin qaban cimee itti fufuu akka qabu ibsaniiru jedhan. Billaanee Siyyuum akka jedhanitti kutaalee kaaba biyyattiitti dhiheessii deeggarsa namoomaa ilaalchisuun naannoo Amaaraatti midhaan kuntaalli 100,000 fi 130,000 ol godina Walloo, naannawaalee Waldiyaa, Qobboo fi Marsaatiif qoqqoodamuu ibsaniiru. Midhaanni kuntaala 32,000 olitti dhiyaatu immoo godina Shawaa Kaabaa, naannawaalee Attaa, Ifraataa, Assooqiyaa, Shawaa Roobiitii fi Misgaaraatiif qoqqoodamuu eeruun naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromootiif midhaan kuntaala 90,000 ol aanolee baatii Arxummaa Fursii, Dawwee Harawaa, Jillee Dhummuggaa fi Daawwaa Caffaattis raabsamuu dubbataniiru. Haaluma walfakkaatuun midhaan kuntaalli 22,000 ol aanaalee Gaashanaa, Laalibalaa, Waldiyaa fi Laastaatiif raabsamuus himaniiru. Naannoo Affaaritti uummattoonni 1,13,000 ol gargaarsa namoomaa ariifachiisaa akka barbaachisu kan ibsan Billaaneen uummanni 4,000 siqan miidhaa gareen TPLF geessiseen qe'ee fi qabeenya isaaniirraa kan buqqa'anii fi mootummaanis dhaabbilee gargaarsa namoomaa taasisan waliin ta'uun deeggarsa taasisaa fi jiraachuu kaasaniiru. Yeroo dhiyoos deeggarsa namoomaa fe'anii konkolaattonni fe'isaa 225 maqalee seenuu isaanii eeruun hanga ammaatti naannoo Tigraayiif deeggarsi midhaan nyaataa fi gosaa meetiriik tooniin 9,000 ol taasifamuu fi Billaanee Siyyuum ibsaniiru. Aleellaa raayyaan ittisa biyyaa fi qaamoleen nageenyaa qindoominaan taasisaniin bakkeewwan garee shororkeessaa TPLF'n qabamanii turan bilisa bahuu isaanii hordofuun garichi qabeenya mootummaa fi dhuunfaa irratti keessumaa dhaabbilee bu'uuraalee misooma fayyaa, dhaabbilee barnootaa, manneen amantaa fi giddugala aadaa, warshaalee akkasumas sanadoota barbaachisoo saamuu fi kanneen hafan immoo barbadeessuu Billaaneen ibsaniiru. National forces assessments have revealed that the looting and destruction by TPLF includes heavy destruction of health infrastructures in all areas occupied by TPLF, so it seems quite targeted that they are going for health infrastructures. Magaloni tuanna rayati sabiyafi humnota nageenya jala ergagalani boda ragaan argame akka mul'isutti gare shorar kesa TPLF'n samichafi barbadaun qabeenya gaggeeffame olaana ta'ufi naannole amara fi affar hala fayya ummata isaani guutu hindandeenyen barbadaaniru midda irratti qaqqabsiisuuf xiyyeeffanno taasisan inni lammaffaan dhaabbilee barnootaa yoo ta'an keessumaa yuunivarsiitii Walloo karaa suphuuf bajeta olaanaa gaafatuun barbadaa'eera. Dhaabbileen miidhaaf saaxilaman kan biroon dhaabbilee amantaa fi giddugala aadaati. Paarkiin Industirii Kombolchaas warshaalee garichi barbadeessan keessaa isa tokkodha. Kanneen biroon barbadaa'an sanadoota uummataa, dhaabbilee seeraa fi faayinaansiti. Theft and destruction by TPLF of industry sites including within the industry park as well as other factories as well in that town. Another point of attack, targeted attacks has been the destruction of public documents in financial and legal institutions. Dhiyeenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti mana maree mirga namoomaatiin miseensota gamtaa Awurooppaan dhiyaatee kan ragga'e sakatta'iinsi sarbama mirga namoomaa murtoon qaama biroon haa taasifamu jedhame Itoophiyaan akka hin fudhanne Billaanee Siyyuum yaadachiisaniiru. The resolution decided to establish an international commission of human rights experts. Murtichi ogeessonni mirga namoomaa idil addunyaa sarbama mirga namoomaa Itoophiyaa keessa jira jedhame akka qoratuuf kan eeyyamudha. Itoophiyaan jalqabumarraan kufaa taasisteetti. Biyyoonni Afrikaa akkasumas michuu Itoophiyaa kanneen biroon sagalee kennuu dhiisuun kufaa taasisaniiru. Haa ta'u malee qabxiin asitti fudhatamuu qabu Itoophiyaan murticha kufaa kan taasisteef sarbama mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatamuuf deebii kennuu dhiisuu osoo hin taane bu'uurumaan murtoon darbe sun meeshaa itti fayyadama siyaasaa waan ta'eefi Itoophiyaan bu'uuraan dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaatiin qorannoo taasifame irratti yaada maree kennameef iddoo kennuu dhiisuu irraa kan ka'e ta'uu beeksisuu. The resolution is a politically motivated instrument that is set to discredit efforts undertaken prior and recommendations that had been put forth already by the joint UN Human Rights Office and the Ethiopian Human Rights Commission in their investigation report.